Waan kan godhu jira. Ay rakkoon hin jiru akka hin guyin kaa'e dammoo yoo gugilli ka biraa ergina warra rakkoo. Kan immoo bishaan keessan godhu. Akka hin guyin agarsiisanitti. Guys, hundumti keessanuu yaa'u yoo rifattan asumaan sorry isinin jecha. Kaameraamaanii kiyya. And just prankii ma isinillee walumaa irratti isin godhe isin lachuu isinillee itti lee yookiin dammoo isin dho'iseetii miti. So isin lachuu isin dho'iseeti. Anaa kennaan ishuu hin qabdu. Yaa'u zamoona waa hedduu keessatti akkasuma toogillee jalaa gubanii miliyoona takka jalaa ta'ee soo kana kanaan xiqqoo fataa na argaat biyyee no. Sarpiraayiz argitee fataa na argaat biyyee assebbee no. Sanumaa fi kana godhe soo akka biratti hin laalina thank you hundumti keessanuu isiniin jedha. Akkasan wanni har'aa kanuma waan biraa hin eegin. Anaa yaa erga isin asiin didde isin agarsiisu YouTube viidiyoo waraabattee achirraa isin agarsiiftu. Ol qabii ashi. Garuu yaa hundumti keessan iyyuu isinitti himee ture yoo dagattanan hin beeku. Ati ati hin jirtu garuu jara itti himee ture asi bakka hojii wayita jiru. Maal haa erguu fi sarpiraayizii maal haa godhuu isiniin jedhee isin gaafadhee hin turre yeroo wayii. Foto na kaasaa jiran. Naa asumaanuu nama achi si bira fide sanillee thank you so much Sunshine obboleessa koo qaalii galatoomi siin jedha. Asuma irratti thank you bro akkaan biratti qopheessitee achi geessu beeku. Ni guddadha duraan keessaa walitti jirraa jiru maal maal walitti hin jeete abbaan manaa keessa yoo kijibee walumaan kijibee malee ana osoo abbaan fedhe waan fedhe illee ta'e sadiin kijibeen sadii suma mana malee abbaan manaa kiyya akkanatti akkana naan hin jenne hin jiru abadan nama duratti mooti shaarenyaan hin jiru. Hayyee jedhuma callisee ee jedhuma callisee bakka rifadhee garuu keessatti maal dubbachuu deemta jedhee. Innaa akkasii makuu shardaa fi waan si bira hin jirneef xarati baabaa san jecha walii wanna jedhi fataa jecha nagaatti. Ishee hayyee nagatti. Guys, ወይኔ በአላ akkas na jee rabbi na faamilii hundi keessanuu galatuma isinis rifattanii waliin rifannee ana isin qofaa miti ani illee hin rifadhe amma har'a hojiirraa dhufe isin galee riftii isaati soon hin rifadhe maaltu maal ta'e jee keessaan walitti himnee jirra gisee jedhu. Garuu har'a guys asumaanuu geemiin kiyya gahee jira. Baay'ee takkiitti tana qofa hafe. Baatiin tun gaafa dhumte guyyaa saddeeti geemiin qaba. Yaa akkuma beektanii tiktookiin kiyya waan gubateef namni hedduun maqaa kiyyaan waan banateef akka geemiin kiyya wanti na jalaan taaneef warroonni na jaalattan hundi keessanuu naa beeksisaa. Ishi naa beeksisaa ani naafillee beeksisaa jee isin cinquun barbaadu garuu waan tiktookiin kiyya gubateef warri na jaalattan kana warra na jaalattan qoftiin guyyuma baatii matakiitii tana qofa hafe bakka. Tolee faamilii. Amma kottaa isin galchina isin galchina malee. Kottaa seenaa mee kottaa seenaa. Anaa baay'ee isin kabaja. Thank you. Yeroo biraa waliin dachaana ammaa fi nagaan naa tura. Haganuma dhufee. Saw biq jedhe. Tomorrow is Jumma. Bor Jummaadha. Yeroon rafnee subii deemnaa nagaatti ka'a. Naa Wardaa miis godhate. Ilaa ijoollee teenya akki gootan iyyuu kitaaba warri kitaaba bayyatan kitaaba Kan hin danda'u yoo ta'e kitaaba wanta isaan as jala naa barreessaadha. Mata duree isaa kitaaba amantiiti moo kan addunyaati yoo naannoo fayyee jiraate. Akkam jaa warri jalaa hin baninaa jedhani silaa. Warda kootu ni qamanaa jaan kursiitti dhiisi. Qamaana. Wardaan gaa Adaamaa jirti isa Adaamaa jirta moo Finfinnee jirtaati? Ahaa Adamaan Adaamaan jira gaa isaan eessa jiran? Banii viidiyoo Bakka viidiyoo bakka kamittiin banamu jara keenya mataa banaan jira mucaan kun sheekaa viidiyoo banuu hin taatu bara. Mana jirta maala jirta? Ani alan jira. Egaa. Hay hamilee kanitu hamilee kanitanii fi ni banna. Haamileen kan hin haqu egaa namni achi wannaa ta'u kophaa banta. Warda sheekha itti isa. Ana isaan sheekha. An sheekha sin jedha. An tarkaan sheekha sin jedhe. Ha? Jechuun gaa amma mataa banaan deemu jira. Ani sheekhas miti ustaadas miti. Bakka nama tokko normaala tokko. Nama jiddu galeessa. Akkasuma bareedaadha. Egaa. Ani ilaali. Hay daawwattoota daawwattoota maaligaa maaligaa maaligaa. Kursii Maaligaa. ni bareedu silaa biyya tamirraa bitte. Kursii asiin binne ajajaanii ergadhe wallahi. Waa bareeddudha wallahi. Awa ni barbaaddaa? Ee nin barbaada wallahi na ajajime. Wallahi ji. Wallahi nin barbaada. Okay laali warra kursii fi tokko jira asii dirree dhawaa. Kursiin tun maqummaan isiitu gaming chairiidha. Warra fakkeenyaaf tireederoota warra tireed godhu onlaayina gubbaan warra Wardaa jaarsanii qabdaa ijaan dubbiin jaarsaa tun gizee hedduu na cinqite. Jaarsan qabu naa laalaa kana fuudhu. warra Hayyee. onlaayina gubbaan geema fa'aa taphatu nagarree. Ee. Warra isaan saatu wanta jaa amma namni keenya egaa kursii tan amma gaafa arge maal naan jaa kalee wayii mu'aaz atis akka warra kaayiroo sanitti amma taap taap godhuuf deemta. Ee. Wallahi akkas naan jaan ni beekta. Anaafillee fichisiisi gaa amma order godhi. Wallahi siin fichisiisa siin fichisiisa. Ati gaafas dhufe asii fudhachuu qofa hin dadhabin Adaamatti. Dirreedhaa osoo hin ta'in Finfinneen dhufu. Okay, ni dhufa. Laari an asumaa hin fichisiise wacaalirraa hin fichisiise maali wacaa wacaalumaa miti. Amma keessaan irraa fidan hin beeku bichaa torbaan tokkoof akkana keessa si gaanaan jaanitiin qabdii kafalee fi akkasii kalee sana dhufee Qarshiin meeqa? Doolaara meeqa? xiqqoo ni qaala'iti garuu.